Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iddoo jirtu akkam nagaa keessanii faamilii jaalalaa hordoftoota yuutuubii kiyyaa hundumti keessanuu baga jiraattan. Yuutuubii kiyya kana subscribe, like, share, comment godhuudhaan na jajjabeessaa isiniin jedha. Hojiin keenya karraa kana fakkaata mana qulqulleessuu hinna. Akkasuma viidiyoo nama na waraabuu waan hin qabneef har'a Jum'aadha. Kophaa kiyya mana jira waan ta'eef mee viidiyoo tana haa waraabu jireetti isinii waraabe. Asumaan iyyuu kana fakkaata. Hojiin mana madaamiitiyya kana fakkaata. Maaliif jennaan dhugaa rabbii hojiin iddoo wanti hin jedhu maaliif jennaan hojiin akkuma baay'atutti ta'e kana fakkaata. Hundumaan iyyuu wanni hojjennu hundaafuyyuu isinitti haa tolu. Yuutuubii kana subscribe, like, share godha. Mee maal rakkoo qaba? Rakkoota kan qabu yoo ni jajjabeessitan Oromoo numatu wal guddisa. Nama gaafa du'eef hordofu gaafa du'e bichaa hordofu odoo hin taane mee nama gaafa jiru hordofa. Dhugaa rabbii amma boonii bakka isiin duutetti hordoftanii 800 turte amma miliyoona galtee jirti. Isiin galtee itti fayyadamtu. Isiin galtee isin miliyoona galchuu kanan argitu. Faayidaan isin miliyoona galchitaniif illee faayidaan isin nama du'e hordoftaniif illee tokko hin jiru. Mee nama jiru like, subscribe, share godhaati. Homaa rakkoon qabu yoo wal guddisne akkasuma namoonni yuutuubii hojjetuu barbaadan namoonni yuutuubii hojjetuu barbaadanii akkasuma immoo banatuu barbaadanii wanti jettan yoo danda'e ofii kiyyaa isinii banaa yoo dadhabe immoo nama isinii banu ka isinii himuu danda'a. Asumaan iyyuu jabaadhaan jajjabeessaa adurree illee hin qabna. Adurree teenyas argitanii maashaallah dhugaa rabbii mana guddaa keessa achi deemuu isin agarsiisee kana caala. Kun kifiliin kaanamaan gisee lafichoo keessa taa'u waan ta'eef malee ka keessummaa adda jira akkasuma akka gisee namni wanti ijoo keessa ta'an adda jira. Kun amma ijoolleen as keessatti olii gad oofte waan ta'eef baay'ee uffata isaallee jijjiiruun qayyaruu wanti hin barbaachifne kama jiru irraa taraa miicne jijjiirraa waan ta'eef ijoollee yoosuu balleessanii kan irratti gadi naqanii kanaafi isiniin jedha.